sirraarree gargar hin baane akkasii eega badee isumatti hin deebi'e bakka sii galee nama biraa waliin jireenyi gonkumaa akkanaa qajeeltu hin fedhu sii galte. Isuma ka jaalattutti kanuma duraan jaalattutti. Akkasillee godhee badee jaratti na qabsiisuu barbaadu. Haati jallee du'a kiyyarrarree dhaabbatiin naan jette sii galtee yaa waate ofii nama jijjiirumaanuu nama jijjiiruu hin dandeessu aga barbaaddee oo balleessite malee jechuudha. Na dhagaama beektaa badiin nama sanirratti gaggeesse amma xiqqoo na dhagaama garuu namni badiin tuni tiyya qofa akkani ofitti fudhu kan nan taasisne maalidha beektaa namni suni utuu dhuguma jaalala namaaf qabaate ta'e achitti na gargaara ture argite ijoollee san biraan na gargaaree akka fedhii kiyyaan itti deemu malee rakkina tiyya irratti na qabu fedhe sii galee adabbii. Inni nama maallaqa qabu ati rakkattee waan rakkattee si arkeef. Maallaqa sanii sitti wanti jechuu barbaadeet okay. Ijoollee san biraan na qabu fedhe ani namni obboleessi narra jabaan jiru namni na gargaaru hin jiru sii galte ani akka carraa ta'ee mucaasaa walitti yoon bu'e karatti deemu qabu tarii haadha tiyya bir dhaquullee hin feene sii galte jireenyi natti dukkanuufti gaafa mucaa kana waliin wal lole. Isa booda akkasii walitti taraaramee chaalenjii hedduun dabarsee egaa walitti taraaramee illee jechuudha isaanillee walitti taraaramee. Ba'aa hedduu baadhee dabarsee maal na dhagaama beektaa ija tiyya baqaqeen yeroo ijoollummaa ijoolleen ija tiyya argutte ija sarjarii hojjetadhe beekte yeroo biyya keessa jiru jechuudha. Ija sarjarii gaafan hojjetadhu tana gaafan ija baqaqee hojjetadhu tana haadha tiyyatti illee nimne namta akkatti illee nimne gaafa kana nama kana no biratti hawwa ture namni kun akkana bira dhaabbatu hawwa ture. Nama kanarree biraan dhabe na biraan dhaabbanne sii galenna garaan ta'a. Ati waa meeqa taateef kummoo? Obbiratti hin argine sii galtee ija tana gaafa nani baqaqu du'aaf jireenya keessa taateeti ija kan baqaqxu iji koo kun hodhamaadha sii galtee. Cimtuudha mataa kiyyaaniin of dhaabee har'atan jechuudha ofirra darbee warra ijoollee naa gadiitti firree fakkeenya guddaa akka ta'e garuu. Nama aarsaanati nama takkaa kaffaltu jireenya keessatti jaalala jettee nama saniif waliin jiraachuuf bu'aa baay'inati kaffaltu namni sun lafa sanitti siin hubatu gaafati immoo nama san baastee tuftee of keessaa gattee si barbaacha dhufee madaa sitti kaasa si galte innaa keessumaa ijoollee shamaraa warri maatii ofirraa ba'anii fagaatan chaalenjii hedduu keessa darbu si galee an yeroo sanii waa akkasii keessa kan inni galuu galee. Fedhee miti sii galtamee utuun barbaadi waan san jalqabe gaafa jalqabdee gaafa nama waliin wal bartu hedduu takka bakka jaalalti maal akka taate gaafa baree bu'aa bayii hedduu waliin dabarsee waggaa 5 waggaa 4 amma guddadhee nama waa hunda hubatu ta'ee jira yeroo sanitti waa takka nu hubattu sii galte waa takka yaadu waa takka nu hubattu. Dukkanatti ibiddatti illee badda nama saniin jettee sii galtee namni sun immoo yeroo sanii waati isaaf taatu sanii siin galu kabajaatee gaafa baastee ofirraa gattee namaa gadi taatu nama takkaaf jettee namni siin hubatu gaafa waa hundi darbite namni takka siin hubatanna galata rabbii dhugaa akka hedduu takka guyyaan gaafanatti dukkanoofte guyyaan barakinaatti bitadhu jira shamarti takka. Dhiiraaf jettee yeroo lubbuu ishii baastu jira. An garuu yeroo san yeroo hedduu takka jireenyi natti dukkanooftu sababa nama sanii maaliin godha beektaa? Gad aariiti kiyya liqimsee gaafan of miidhe nama na duubaa miidhamu jira. Haati tiyya obboleewwan naa gadii hedduu takka cabu. Caba san liqimsee ko'ummaa san liqimsee nama na duubaaf hin yaada. Argite namni jaalala dhugaa jechuun. Gaafa addunyaa tanarraan darbee namni sun ni jiraata. Eenyu ka ati nama san jaalattee nama saniif ka lubbuu ta'e dhabdu kasi duuba miidhamu garuu maatii hedduun si jaalatan jiru. Bakka guddaatti kan si arguu hawwan jiru. Si galee jireenya dukkanaa san dabarsee caba san dabarsee dukkana hedduu mana namaaf hojjechaa ture. Si galtee daa'imummaa bahee baroomsa hedduu takka ni hin danda'a. Sababbi jireenya natti hin taane barumsallee adda kutee mana namaa hojjedhe bu'aa bayii hedduu keessa asiillee umrii tiyya malee namni jaalala waliin akkasii waa hin taanetti dhaqee harka koo cuubee lafa sanitti beektaa takka dogoggora ka dogoggore namni na gorsu na biran jiru
haadha tiyyarraa fagaadhee jira haadha ormaa biran jira si galte garuu. Yaa ishii qoyaa kana galle amma duba inni ati waamee qataatee fi ati tu jaalataa just nama biraatillee qubeellaa godhattee dhiistee deemtee waan dila kana taatee fi gaafa ati operaasyoonii ijaa godhattu dhufeellee sin gaafanne nan gaafanneetti. Duuba namni kun amma ati duraan hariiroon keessan jaalala keessatti suma qofaatu jaalatu ture moo inninis jaalatu ture? Dhiirri tokko dhiirri irra guddaan akkamii wal jaalachaatuma deemtee jidduurratti faa rakkoon biraa uumamuu danda'a. Rakkootu uumame moo suma qofaa jaalachuu ture moo akkamii nu ibsime kana? Lama kushaanu lamaanuu wal jaalannan jettuu jalqaba gaafa wal jaalannu anotoon taane isatu ofitti na qaba ture yeroo dura akka jaalala maal akka taate gaafa hin beekne sanii gaafa daa'ima baadiyyaa namumaan beekne takka gaafa har'a akka magaalaa seennee waa hunda barreetan anotoon taane gaafa baadiyyaadha magaalaa dhaxxuwaatti tu beektu takka illee hin jiru yeroo sanitti ofinna qabaa ture si galee gammachuu hedduu takka illee waliin dabarsinee jirra garuu ani aarsaa kana hin jenne isaa kaffale. Daa'imummaan tiyya namummaa tiyya baaseen ofirraa gate si galee isaaf jedhee jechuudha. Gaafa kana egaan ani murteessee warra kiyyarraa fagaadhe. Waan qabdu hunda isaaf kennitee jirta jechuudha. Barumsa tiyyallee dhiisee maatirraa bahee isatti hirkadhe. Si galee gaafa waa hundi tiyya ofirraa fuudhee isatti kennee maatirraallee bahee takkaan ofitti na qaba. Takkaan baasee na gata. Si galee gaafa baasee inni nagatu tana intalittiin sun ofinna qabde si galee gaafa intalittiin ofinna qabdu namni biraa kun warqiinatti uffisee waa ulaagaa hunda guutee maatii kiyyatti magaalaa Finfinnee keessa ka jiraatu namni kun jechuudha warra ofirra jiran warra birrii qaban namni kun immoo birriidhaan na bituu fedhe si galee yeroo takka dhiira takka waan isaa malu gaafa kaffaltuuf bareeda si galee nan ka aarsaa namni tokko na kaffalchi imimmaan namni tokko na boochise nama biraa boochisuu koo xiqqoo na gaddisiisa bargixana malee waa biraa miti garuu. Amma duuba akkasitti amma adda baatanii jirtan jechuun waliin adda baatanii jirtan silaa. Adda baa'urree baanee beektaa bakka garaa takka agaa barbaade amma jireenya mataa xiyyaa jiraachuun hin danda'ama garuu. Nan dhaga'amti beektaa. Ammallee ni jaalattaanii? Jaalachuun hin jaaladha garuu ani maaltu keessa kiyya nama deessa beektaa? Gaafa ani cabe gaafa ani darbatame san jaalala jechuun gaafati waan takka taatu ani du'aaf jireenya jidduudha ka ija tiyya tana baqaqee yaalame sii galee. Egaa ani baqaqee bahee namni kun kan na gaafate. Silaa yeroo san akka harka koo na qabuun fedha ture ani nama kana sii galamee. Amma duuba ammallee hin jaalattaanii jechuun akkuma duraanitti akkanallee miidhamtee waan dila kana ijoollummaa hankee kannitee fi waa meeqa taate ammallee hin jaalattaa jechuudha. Just amma fakkeenyaaf inni karaa hankee yoo adeebuu barbaadante amala isaa sirreessee adeebuu ta'e hin qeebaltaanii? Ammammaan fedhuma kushaa aga feete yoo jaalatte yeroo jaalala daangaa hin qabne gaafa nama jaalattu gaafa gar malee keessi kee madaa'u ni gatta nama san of keessaa baastee si galee namni sun har'a waa hedduu yoo naan jedhe bakka tikalee naaf hin qabne maal taate yoo naan jedhe odoo na deebi'uu fedheellee akka durii hin fiti bakka. Beektaa waa tokko gaafa maastikaa nyaattee cuunfitee gatta baastee si galee. Jireenya tiyya keessaa akkasittiin cuunfe. Aga fedhe yoon jaaladherree jireenya tiyya keessatti deebisuu hin fedhu si galee. Wallaahi dhugaa rabbii ani maal akkasiin jiru hin beeku eessa kutte. Qobriin ashii maal taataniiti. Dhaggeeffadhu obboleettii tiyya. Amma laalesii miira isii amma wal keessa gootee nu himaa jirti gan miira isii fiil godhuu dandeessa jechuudha. Namni tokko gaafa haalaan gubate waan inni dubbatu keessaa yoo sirri dhaggeeffatte malee tartiibatti waan san dubbatu hin danda'u. Bakka miidhamni namaa gizee heddummaate aaraa dubbata keessa kee miidhamaa dubbata isin garee. Kanaafuu laalu wanta dubbachuu qabdu tokko wanti hundi hin darba wanti hin taane siif hin ta'u. Istiil amma yoo deebi'ee amala isaa sirreeffateehu sin barbaachisu jechuudha. Dubartiin
nama gaafa rakkoo dhiirri tokko yoo si jaalate gaafa rakkoo siif hin dhaabbatu taanaan gaafaati waan fedhe keessatti siif hin dhaabbatu taanaan aslan sin jaalatu jechuudha. Inkwaan ati ija baqeeffatteeti miti waan birarratti waan xixiqqarratti waan silaasii dhaabbatu qaburratti ol akkam dhiira akkamii ooltee akkamii bultee eessa jirtaa kan kee hin beekne jaalattanii miidhamtan booda ifa jeestan jechuudha. Kun ta'uu qabu dubartoonni isirraa baradhaa. Just ati immoo jabduudha. Jabaadhu ammallee ifa jeesifillee yaaliin ture kirooksimaa dhuguun ture yaaliin ture itti reebu waan siif hin taane rabbi sirraa qaba jechuudha. Kasan caalummoo rabbiin siif kenna. Jireenya keessatti miidhamanii kufanii ka'uunis numa jirti. Kuftee hafuutu ulfaata malee fattanamuun ni jirti. Tokko gaafa fattanamte lammaffaan deebitu. Ifitti koofaltaa'u. Zawii saayiboota akkasiitiin qaba. Saayiboota akkuma ammaati jettu kanatti jaalatanii baqa. Ani waa lama miidhame kuyyee. Ani maaliin miidhame beektaa takka gaafin rakkadhe tana nama naa birmatuun qabu yeroo sanitti si galtee ijoollee hundi warra naa gadiiti. Si galtee namni gaafa nama bartee namni tokko si miidhe maatii keetti illee hirkatta. Si galtee dhugaa hedduu takkin of ajaa'ibsiisadha. Har'a tana gaafa amma tana lafan dhaabadhe tanatti hedduu takkan of ajaa'ibsiifadha. Dukkana hedduun dabarse. Namni tokko namni jireenya namaa hin beekne jireenya namaa qeequu fedhaa. Nama kolfuu fedhaa. Gaafa shamara taatu jechuudha. Shamarrummaan kee mataan isaa yeroo qorumsa sitti ta'u jira si galtee. Ani gaafa jireenyi natti dukkanoofte isaanillee walitti gaafa bu'ee maatii kiyya birallee hin jiru si galtee jireenya namaan hojjedhaa. Har'a mana maadaamiin hojjedha. Kalee biyya keessa yoo hin jiru mana namaarree yeroon itti hojjedhe jira si galee gajjedhee jechuudha. Yeroo san gaafa ija tiyya baqaffadhu guyyaa sadin ciisne hojii bahe si galee warrin bira hojjedhu Itoophiyaa keessa naaf eeyyamuu didan. Innaa bakka kana guyyaa san jireenyi natti dukkanoofte. Qorichi ija tiyya baqaffadhee guyyaa sadin ciisne guyyaa lama booda hojii deebi'e. Gaafa hojii deebi'u ujji kuyya kuni dhiigaa akka ammaa kanan turre si galee shiboonna keessa jira. Gajjedhee yoo hol jedhu na dhiiga ture. Jarrin bira hojjedhullee agasmara namaa mararamaniin turre si galtee gaafa san maatii tiyyatti illee nimne haati tiyya akkasitti nan dhiistu si galtee niin dhokse. Maaliif ofii kiyyaan of dhaabuun fedha bakka egaa takkitti maatii kiyyarraa bahee ofii kiyyaan of dhaabuu waan hin fedhuuf. Abshir beedduu kushin. Innaa takka abbaa dhabuun illee namiite si galtee shamarti takka abbaadhaan bareeddi utoo abbaan narra jiraate anuu waan akkasii tana keessa hin galu turte si galee takka abbaa dhabuu maatii si gargaaru dhabuu barumsa hedduu takkan fedha ture. Garuu jireenya keessatti shamarri takka amma waa akkasii kana dhaabba of taqaaqamuu dadhabdee lubbuu ishii dabarsiti. Anarra garuu alhamdulillah jedha galata rabbii waa hunda san dabarsee gaafa har'a of dhaabbadhee ofirra darbee obboleewwan keenyaa gadi barsiisuu ka fedhu san gaafa isaan har'a gammadanii naa baratan waa kalee dabarsiisu natti dhaga'amu. Miidhama kalee caba kalee san keessatti odoon of miidhee garuu argitee isaanillee bakka jireenyi dukkana abbaa waan irra hin jirreef waa chaalenjii hedduutti badu ijoolleen sunirree. Gin galata rabbi ani waan cimtuu ta'e caba hedduu dukkana jireenyi har'a tanaa genne dukkanooftee turte jireenya dukkanooftuun dabarsaa ture. Gaafa isaanii waa guutee magaalaa Finfinneetti maatii kiyya bira deemu gadda kiyya isaaniitti argisiisu kolfaan isaan bira dhaqa. Gadda kiyya isaaniitti argisiisu ture. Ofii kiyyaa hija baqaqee ija tiyya dhiiga cobsaa hojjedhee isaan gargaara. Argitee annaa ijoollee takka amma warri mana namaa keessa mana maadaamii keessa illee hojjetanii warri jireenyi itti dukkanaa warri mookii hiriyyaa isaanii birrii isaan nyaatee isaan ganee waa murtoon ta'an ofirratti hin fudhatina maaliifi of qabdii amma fakkeenyaan talli boonii lubbuu ishee akkas goote natti dhaga'ame. Waggaa 22 jireenya dukkanaan dabarsee niin gammadee jiraadha. Mana dhiisaa maal yerootti viidiyoo ishee wayii dhaga'ee namni namaaf jedhee of ajjeesu
namni sun ni jiraata. Namni ati duutuuf sun ni jiraata. Namni immoo si jaalatu kan akka haadha keetii kan akka obboleessa keetii obboleettii ta'eeti jireenya itti dukkaneessita. Si galee ani amma kalee yeroo sanitti gaafa gubaa san keessa jiru gaafa caba san keessa jiru otoo murtoon taane fira murteessee haadha tiyya jireenya ishii guutuun itti dukkaneessa ture. Sababa ani garuu caba hedduu boo'icha hedduu cimee bira darbeef har'a ishiin kolfitee gammaddee gammachuu koofeeti. Si galee kalaas darbee kakalee sun darbee jira fuulduratiyye jireenya gaarii jireenya nama gammachiisu jireenya nama kofalchiisu. Biyya galee jireenya mataa tiyyaa dhaabbadhee daa'ima tiyyallee haati tiyya naa qabuu feeti. Si galee dhiira tokkoof jettee. Amma ati heerumtee jirtaa? Moo isarraa ta'e? Ani heerumne makuye biyya keessaa baheen jira siin hin jenne. Ilmoo daa'ima tiyya ta'etti. Laa amma fakkeenyaa boru kara fuulduraa. Okay, kara fuulduraa. Jireenya mataa tiyyaa godhadhee maatii kiyyallee gammachiisa haadha tiyyallee gammachiisa. Si galtee jireenya takka gaafa hin taane murtoo ofirratti fudhachuun miidhamuu dandeessa. Waan atiin kaffalleef namni sun si kaffaluu danda'a. Ati aarsaa si kaffalchiisuu danda'a namni tokko si galee waan sani liqimsitee gaafa fudhattee bira darbite immoo ka caalu si kennamuu danda'a. Si galee? Yaa amma inni fuudhee jira duuba. Laa inni illee fuune. Okay. Ay bakka wanti amma sirraa baran tokko yoo jiraate jabina keeti si galee miidhaa keetirra jabaatu keeti filaagaa sanillee of ajjeesuuf hunda yaaltee turte sanirraa deebitee har'a kun dalagataa jirtaa maatii kee gargaaraa jirtaa obboleeyyan kee barsiifataa jirtaa so kuni jabeenya keeti osoo gaafsan of balleessee jiraatte har'a maatiin keetilleen kararra bu'uu danda'anii waa hedduu ta'uu danda'an si galee kanaafuu har'aati ifitti gammadu sirra jiraata jechuudha. Ati amma haalaan ka gammaduu qabu si nama siin taaneef keessaa baasteedha. Nama siin taaneetu deeme. Nama si jeesu bar nama lubbuu kan kee balleessu namni bar dirqama bar dhiirri tokko dirqama ableesi duruu qabu bar dirqama haada sitti kaa'uun qabu akkaataadhaan jechaan gochaan si jeesee jira jechuudha namni kun. Ganaati jabina keetiif hin duwwine jechuudha. Kanaafuu baga jabaattee akkana dubartoonni gaafa jabaatanii nama biraatiif illee fakkeenya ta'an bareedaadha. Homaas ittiin dhagaamini rabbiin bultii si haa tolchu ka isa caalee rabbi si kana namni takka miidhamtee lama miidhamtu rabbiin ka ati barbaaddu ka si naarsine ka si daarsine si haa kennu wanni fedhee dhufullee lubbuu keessan irratti hin murteessina. Nuti kana ka jennu bizima hundaa'u jabaadhu shi bareedduu koo. Galatoomii kuyyee fooloon adeemsi karaa keessaallee siin dubbisayyee. Ayyaa dhuguu. Ish. Deebisee jira.